Maqaabba kan ilmaa kan afur qulqulluu waaqayyo tokko amiin kabajamtootaaf jaalatamtoota maatiiwwan waaqayyoo kan amaanu'eeliin amantoota kan afur qulqulloota kan kiristaanota jedhamtan hundumti keessan maatiiwwan haala keenya qulqulleetti dubaroo maariyaam akka mul'atan akkam sa'aatii kanaaf dhaqe kana keessan amiin waaqayyo akka badii balleessa keenya nutti lakkoofne akka gaarumaaf gara laafummaa isaatiin Saati qabnus daga qabnu nugee maqaa waaqayyoo kan ilfaatee kan kabajamee nuuf yaa ta'u amiin akkasumas bira waamne ishee biraa kun finteenya haadha isaa kan taate haadha isaa hundaa qulqulleetti dubaroo maariyaam galanni fulfinni haa ta'u amiin akkasuma argamtoota areegamtoota duukaboota qulqulloota akka aangoo isaanii irratti galanni fulfinni isaaniif yaa ta'u amiin akkasumallee baga guyyaa qulqulluu ergamaa Mikaa'eliin singa eegumsa abbaa keenya qulqulluu ergamaa Mikaa'el bakka artan hunda sinfaana yaa ta'u ijoolleen yuutuubii kan kootiif haaraa keessan baga nagaadhaan dhuftan noora jedheensin simadeen jira warreen duraan jirtan jabaadhu jettanii laayik sabskiraayib shee kaamintinaa barreessa jirtan dhugumatti waaqayyo gooftan sinaa eebbisu ammas jabaadhu kanaan jettan jabinni keenya walumaan haa ta'u hundumti keessan jajjawaadha har'a abbaa keenya qulqulluu Mikaa'el waan ta'eef walaloo abbaa keenya qulqulluu Mikaa'el qabadhee dhiyaadha amma dhuma walaloo kootii na waliif tura akkasumas isinitti tole naaf barreessaa laayik sheer gochuu hin dagatiin ana jajjabeessan sinin jedha maatiiwwan waaqayyo hundumti keessan jabaadha qaxxuma gara walaloo kootiitti turtiin keessan ana faana. Angafa ergamootaa yaa Mikaa'el ergamaa maqaa kee dhoofnanis diina keenyatu raafamaa suura kee arginaa diinni dafee dadhabaa maqaa kee guddaadha humna jabaa qaba maqaan kee guddaadha humna jabaa qaba. Afoomiyaan jabaattee suura kee qabattee maqaa kan keetiinis diinota mo'attee meeshaa qarannoo goote fakkii kan kee waan ishee yaadattee raawwattee humni kee waan ishee yaadattee raawwattee humni kee. Harrasi waan mannaa akkuma foomiyaa koochoo kee nuuf ergimee akkuma wayyaa gaaddisa koochoo kee hidhaa biyya gaarii arifannaan bu'ii koottu hunda keenya gargaarii arifannaan bu'ii koottu hunda keenya gargaarii. Wareegamaaf qulqulloota fuula waaqa geessitaa halkanii fi guyyaa cina namaa dhaabbataa kanaaf kottu Mikaa'elii maqaa kee waan mannaa utubaa mana kee jalatti nuti dhaqne itti boqannaa utubaa mana kee jalaa nutis dhaqne itti boqannaa. Afoomiyaatti marsanii akkuma ishee gidiree har'as qormaanni suni addunyaa ni rakkisee odoo saba qabduu afoomiyaa dhibbisanii akkuma isa gargaartuuf dubbii badaa labsanii akkuma isa gargaartuuf dubbii badaa labsanii. Ajaa'ib hojii daabiloos wanta hamaa baasee sammii isaa facaasee dhaloota quncarsee silas akka yaada isaa afoomiyaan balleesseera garuu Mikaa'el wajjin humna isaa mo'ateera garuu Mikaa'el wajjin humna isaa mo'ateera. Har'as kinoo eegee dargaggoota marsee yaada isaanii gaarii gargar faffacaasee akka dargaggoonni badduu umurii abidummaatti daandii sagaagalummaa itti agarsiisa ifatti daandii sagaagalummaa itti agarsiisa ifatti. Qaama gubadhe jedhamu kukkula abiddaatiin namni akka booji'amu akkuma yaada isaatiin dargaggeessaaf jaarsotaa hundumaa booji'eera dafi koottu yaa Mikaa'el nutuu si waammanneerra dafi koottu yaa Mikaa'el nutuu si waammanneerra. Halbee kee qabadhu haangoo kee rukkutii qormaata daabiloos nurraa barbadeessatii abidda namoota hundaa ukkaansi daabiloos dhaloota ol deemtu qormaata bor jajjeessee dhaloota ol deemtu qormaata bor jajjeessee. Angafa ergamootaa mo'aa seexanaallee siif kan qabame meekottu Mikaa'ela maqaa keetiin roomee angafni warra diinotaa ulfina kennaa keen kottu rukkuti hamoota ulfina kennaa keen kottu rukkuti hamoota. Bahee galuu danda'u oggorri diina cimeera akkeen hin jiraanneef cancana du'aa diraa jiraachuu koon fedhuu lubbuun koo nagaddee kan hunda siif caalu isuma kan barbaade kan hunda siif caalu isuma barbaade. Sobee addunyaa bareechee itti na qoruuf ariifataa yaa angafa ergamootaa kottu situ na baafataa seefi kee guddaa labuuba abidda baatu diinicha narraa rukutuuf mee qabadhu dafi koottu diinicha narraa rukutuuf mee qabadhu dafi koottu. Akka ati na oolchitu abdii guddaan qabaa kanaafan si waamaa yaa abbaa hundumaa nan dagatii na daraa
lafa onnee kochoo kee diriirsii dhaabbadhu na cinaa kochoo kee diriirsii dhaabbadhu na cinaa. Yoon bahus yoon galus suura kenna eegaa gaaddisa kee jalattis tiksitee na eegdaa anuu si waammadhaa salphi tokko malee narraan garagariin guyyaa tokko illee narraan garagariin guyyaa tokko illee. Aamiin. Kakaase kan na jalqabsiise kan na xumursiise Abbaaf Ilmaaf Hafuura Qulqulluuf Waaqayyo tokkoof galanni ulfinni hanga bara baraatti isaaniif haa ta'u. Wasinitti tore laayik sheer gochuun dagatina turtiin keessan turtii gaarii amma walii biraa walitti deebi'u.